السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كم جرت نجا جرت وبليان إسلاما الدنيا كان هم درة جرات دونو كأفان كدبتو كأفان كنا والجلو دندن هندو بقى أيانا يدور فتري وقا كما تكوف إباري ففتامي تكوف فاتن إسن جاي سنجدا warroota dogongoran guyyaa 29tti hiike fi kan guyyaa alle 30tti hiike hunduu ta'anii akka addaan baatutti hunduu kalee ayyaana gaggeeffateef har'a gaggeeffatillee baga ittiin isin gahee baga geettanii baga numaraa ittiin gahee kabaranaa kabara hedduu ka gammachuu ka guutuu itti deebinu rabbiin nu haa taasisu. Ji'a kanaa ji'a barakaa kana keessatti milkoofnu ka keessatti waan yaanne argannu rabbiin nu haa taasisu. Nu hundi kennayyuu akka dabartetti dabartu argitee dhibeen koronaa kun baay'ee addunyaa tanas waliin dhahu akkuma addunyaa tana dhibeen koronaa waliin dhahee hiikallee waliin dhahee baay'ee ayyaana kana keessallee maraa koronaa kanas seenena fakkaata wal jala daddabarree jira. Kamaraanuu baga ittiin isin gahee baga geettanii isiniin jedha obboleeyyan islaamaa hunduu baga waliinuu gammannee baga gammadanii ka biyya hunda keessa jiraattan ka afaan keenya dubbattan obboleeyyan islaamaa ilmaan oromoo hunduu gammachuu kana ka waggaa waliin itti deebinu rabbi nu haa godhu. Kammoo argitee waggaa dhufuutitti biyya teenya wayyaannu waan barbaannu wanni barbaannu boonumaan argitee biyya sanii ta'u lafa qabateetiin walitti deebinu rabbiin nu haa godhu. Kan akka jirtanitti isin hunduu biyya teenya biyya nagahaa rabbi haa godhu. Dhibee kanallee rabbi nurraa haa dhaabu. Kana du'aayii godhadhaa. Waggaa rabbi walitti nu haa deebisu inshaa Allah. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.